Oya harga fumne dawa tota dage fotota Kenya kun boku multimedia. Boku multimedia ke set sagantak ank e show harras kesumane sidif kaba. Tokko jenne Oromia ra. Oromia ke set jalkamne achol dabarre Canada harammo USA Minnesota tane singesa sagantak ank e show guya harra kabate kan sinif diate jeranal tichi ke sankun qatalen ke san habtamu lamuti. Kanen sagantak Kenya fara tatan YouTube channel ik anke show subscribe bi goda erganki yosi tolte riota ke sani rapsa haga umro saganta ke nyat nuwal intruan afira ke yero hundat harake sumanko magala Minneapolis oromia ik ake sakadufe artisti dasi investor asi is a businessman artist Kamal Ibrahim gara waltaji welcome brother magana gani lore me thank you Kesumwa kenya yero kaba media kan ratti kesumotti durus gafan biyala ture CDSM beku sababin san Canada injira ati America jiratta harram mo kacerata ne Oromia ke setto lagerre saganta kesho uratti si afere yero gababdu gidduti yero qamne ke sa naflatte sitargamu ke baye sigalate fadda amma sirade ben sinjira bagana gannufte bagana ganno yidan akam igarabi yatte yero dufte matin ke si wallalle tikko igarabi wada tikko jirama mo jirama jirama tikko bes bikile jira sir sir ana duwa mi de chuna baye gala to mi da wotto tap dagge fotto take nya ga kuma sele sini jere harake su mankiya artist Kamal Ibrahim Kamal Ibrahim Oromia tikka magala Minneapolis rata kan dufe artisti duwas momitiza businessman real estate irati ojibai iratirmata sanagara boda tribine walin hasofna kamal me sirbota erga egalte album me kagallakist sirbo egane gale officially album shanin gallakis album shanin sirbo ni bira khana kanuman babe hesmir singlino singlin sirba afurishan ne ta singlin Albem shan gallakiste ga nuto inagar es kanu maati duwa to rebo so yero yero da 1995 id album ri khandura yero ngadise yero dera jechuni muzika no romo fakenya besirti facantur takafa ma gafa album dura san gardis ne finfinne khana khais studio no romo takamo lama ture sanu besirti wa facasu indenteni so sirbini sirboni hedun kan fajeesan akagaritin moota birangeenyi sani bakaste garu albe mashan gutu ojette galakiste albe mashan gutu ojewam barota me gafisa kanjer kam bisu takafa yero dura namni for the record jalkaba cd base album of 1995 album of riyad durse jalkaba shankora ala kanjo jalkaba cd kan be I think yachim bodana tyanse kamari base kamari yusuf okay album siri kan ammo booklet ille kabo kan walalo le barre fami khaysa kabo akuma professionali wala barangi jeju walalo jeju barre fami kitaba khaysa yira akasino jinna isa yel kaba san jeju ina kan re garwar san san sedi ba argide amani yira kobin isan yira yerozan kan se ajay bunuti moralu manu jenne male siri nu njiru makina siri player in kabo namni manaw siri siri player in mata ke kaba so nu ammo kan ma ambition gore di moralu ma fajen harra wanti di barasa nambar ku sagal sagal tamishan ojet harra face amma siri du wada kan gargara ma jiru sirri e sette jel kab de wolle ani minnesota batin jel kabe minnesota mat de erga biya ba te e gambia be bodana kana mo album ni ke album ton ta ne qentene ni duma ato jitte galakiste dawotto ti ke ni sakasan hubata ni fi yarata me waya wolle wolle sana jel gara duma ratti ga magabu ma gabu ma jijirama jijirami do fukana ye chuda yero biya khaysa finchelle egale sani yero san khanira duma khanina jadde dubila fe sirba jaw sirba awaza bratin le legeeti ka wajena man sirbi kum baaye dagge fatame sif shukuri jamali mujiyon sagale injela jorti musa na fulli sem baram ne tore sir khadi shiri tingadi baate walle ke ti natti fakkata erga si amma picture se jira video se jira sir yero sirba sana ojette biya america jira ta achira dofte da ta kan ojette halle rotino ojette su malti fakkat me kamiti ya datta
dugumatu waan ajaayibaan nagaa batte isa dura durse seenaaf amma mucayyoon sagalee as keessa seente tun yeroo san wanni turte hawisoo opidiyoo keessa turte maqaa kan koona achirratti hin barreessinaa jettee sodaatte maqaan siilleen hin barreeffamne sababaa saniif jecha sodaarraa kan ka'e isa irra caalaa ammoo daawud mucaa muuziqaa hojjetee muuziqaa kana qindeesse fakkeenyaaf silaa kireeditii gaarii argachuu kan qabu tokko isa innillee sababaa sodaa saniif maqaa isaa achirratti hin galmeessine jechuudha. So yeroo san haala yeroo san turerraa kanneen kan ta'e. Namoonni kanneen if eeggannoof san godhani. Siif shukurii jamaale. Naaf shukurii jamaale kan achirra jiru. If mucaa kana dabalateeti. Gaa yeroo sirbi kun hojjetamu yeroo fincilli jalqabu sani maastar pilaanii maal maali magaalaa kana rabshaa hedduu ture. Kondoominiyamii maali waan adda addaa ture yeroo shoora harkoo hojjetu akka turte. Yeroo hamaa dhufe yeroo hamtuu turte yeroo achirraa ka'ee garana dhufu. Magaalaan Finfinneen tun waraana fakkaatti. Bakka mara waraanaa jira. Hiriira maalii jira. Koornaa kana karaa maraayyuu waraanaa qawween dhaabbatan amma qawween akkana argitu jechuudha. Bakka lafuma waraanaa fakkaatti. So mudannoon achirraa nu rakkabe yoo jiraatte yeroo muuziqaa kana sirbaa kana yeroo hojjennu jechuudha. Takkaffaa bakka adda addaatiin nu qabanii nu rakkisanii yeroo waraabuuf deemnu. Amansiisaa ifaati kan kireeditii qabu muuziqaa san kan waraabe isa qindeessaaleen isa viidiyoo san kan hojjete. So bakka adda addaan nu qabanii hayyama qabdanii maal qabdanii yaaniitu akkanumaan qabanii kaameeraa faarraa fuudhanii yeroo baay'ee nu rakkisan. Rakkoo akkasii ture yeroo waraabnu ammoo amansiisaan ijoollee tokko gamas dhaabeetu lafa kondominiyamiin itti ijaaramu sun dhahinii achuma waraabne. Koyyee fuuceetii malee lafa kondominiyamiin. Mana xiqqoo wayiitii hafee maatii takka maatii loowwanii fi maal qabanii kondominiyamni shiritti jee fardaa fi waan akkana kanaa qaban achuma dhahinii achuma keessa manuma maatii sanii keessatti muuziqaan san kan dalagame jechuudha dandeessa. Kan itti daddabalame malee amma amansiisaan ijoollee takka garas dhaabee kan garas dhaabee bilbila qabatanii inni kan gara kan dhaabbate yoonii fi warri dhufu wayyaanee dafee bilbila walitti meeshaa kafar godhaniitu wanna godhan dabran eegalaa jira. Dibasaniin hojjenne jechuun haala sodaachisaa jalatti akkasii hojjenne. Sirbichi immoo baay'ee dhagahame uummata biratti yeroo sana keessa baay'ee itti gargaarame illee fincila sanaa fi. Benzila ta'ee kaasaa ture. Atis ergasii biyyatti hin deebine mee yeroo sanaa fi yeroo ammaa gidduutti immoo waggaa meeqa booddee gara biyyaatti kan deebite akkamitti ilaalte haala yeroo ammaa ammoo jiru. Dhugaa rabbiin jijjiirama guddaa jira. Difference jijjiirama dhugumatti mul'ataa jira. Amma yeroo sana ani darbee dhufuun ture. Waan muuziqaa hojjetus haa ta'u waan biraas haa ta'u dhufuun ture waggaa sadii waggaa afur dhufuun ture. Gaafuma wayyaanee sanuu jechuudha. Yeroo darbe san ammoo ifi amma yoo laaltu keessaafuu yeroo irraa boodaa kanan dhufee fi amma yoo laaltu aanee guuqaan gizumaan dura Finfinneetti gizeen bu'ee xayyaararraa bu'e achumatti na jalqaban. Afaan Amaaraamaan dubbanne eerpoortumatti. Beektu afaan Amaaraan bira. Minimiila. Ibiishee gubbaan achiilamu. Achiilamu. Kana dubbisiisa. Yeroo dhuma dhuftu yeroo sana afaan Amaariffaa waan hin beekneefi. Hin beeku. Ammaa kanaa yoo hagan ammaa hin bare malee dur hin beeku. Osumaan yonnaa jiru xiqqoo immoo wayyaa wajjin jira. Yeroo biyyaa baatachuumaa hin baate Harargeerraa. Nuti Harargumaan gara Hargeessaa maal baanee ittiin barbaraa Muqdishoon irraan. Erga Ameerikaa geesseetu as dhufte biyya kana. Akkasi. Egaa Ameerikaan gahee ture boodaan biyya kana dhufe. Malee biyya as hin beektu Finfinnee. Guddaarraan beeku waan. Ijoollummaa kiyyaa Soomaaliittiin guddadde. Amaariñaa hin jallam. Aawun giri itti lamaan barbaadu. Aawun tinis. Afaan Amaariffaa, afaan Ingilishii, afaan Arabaa, afaan meeqa dubbatta? Ani afaan Oromoon dubbadda, afaan Ingiliziin dubbadda, afaan Soomaaliin dubbadda, afaan Arabaallee xiqqoo xiqqoo. Kanneenuma jechuun afaan. Kanuma kan itti dubbattu afaan Amaariffaati. Meeqa irpoortii fa'aa gaafa geessan ammoo haalli yeroo as geessu maaltu sitti dhagahame? Maal fa'aa garte jijjiirama? Dhufee waan hin argirra. Akkuma jee dur yeroon irpoortii dhufu jalqabumaan na lakkafan. Ante minima lamin achilima Amaaranya. Ati Itoophiyaa mi? Ati maalii mi naan jaan? Baasaa boora fakkiyyafaa dhuguma rabbii gaafa qabataniiti akkasuma anuma wanni na godhu na lakkafu namoota biraa sarfi godhan.
ati afana mara man dubbe fana anjani na rakasa afana mara be honjan afan farinjiyon dubbe demo darana tunati arani tole irgamude bit yamrufte ga samma kana rakko nakasana sana sababi afana marifati injuru namni wana gaba namni wana magabatu injuru to ko fana ma heddu afana romo dubbatu dagaisa bagana ga andufte namajo male dugu rabbitu namata kolle afana maratin challenge na gore injuru irgasimmo video to ko fa argantu rekam fraya fa walidi sirri bi nanno dadda chun arargee do makeke sa magala dadda gudina dadda de ma turtani mali fi mala turtani video ya mali harge khan khaysa de ma turre oligadi bi heddu demne reasonne demne bammo بروجي تكور ورجعوا خان أبو ليسقي أبو فرحان عبد الله ولين أبو فرحان عبد الله درسوا بروجي تكوري سني ولين ديما هوسبيتالنا دارا مشالي هوسبيتال أف ورباتشوا خنن أكاني بي أسسمنتين هوسبيتال دارا قدامي مال إيرنا كبا درجة سمال بربادا وانجوا سنين اسسمنت ديما دوري فول درابمو ميشالين بفادات داتين كونتينر باين كان لكاومو غاردايس برارا تربيتينيا هوسبيتال لمبيتينيا غيس جرو غنا غارغاروف اكست سنه في خان اولي قد ارغي با كيس دوبا يدمتني بابليفا چناك سمفا غارمولتا دوبا يدمتني غار هرغي ديا كانو ملتني غار هرغي ديا كان جمل ديما ايمالوان ديماني توران اني غرو تو غيا سنين في ميجوينه akkasuma ammo worri gara walla gaayir jolle dufani assessment nanna wasan dakani jere faranji kana nanna wasan dakani wan assessment goru yero fin den deni bammo achira isan afereenitu wor achi jolle ne dufani walla garra assessment hospital asani godani asifti gal meisani jira hanke na juro ilaltane tu sin achira gargar ser gura akase gargar se kuno committee ummata bragala baje ta sa eu bas gargarse koni gargarse medical agoni tokofa project kurin koni isani free na gargaran dabata tholawaltum mati mesharu makannu isan ammo namoni diaspora akumana nawati ammo akumana nawati akumana nawati hospitali undinu fakenya abnana wada dajirami akumana nawati namoni nawasani birri gumachani transportation isadan denna project kurin koni free la tan wankana فول درابل لي نمني اما لاتين لين فول درابل لي وان كان راكو دفو دچو دن دينا نما ثاني غاز جيرو ورغارو في كونتينر دو كچان كوستي نسا ترانسپورت غدني اسد دولار كوما سدمي جا كوستي غد بري قدامي باي سالبا امو نموني اوغو نموني نانا واغو واول بوبوسني وان ماتي كو بوسو دن دين جچو دول غورمي سنيتي بفساني تن بي ساني غرغارو دن ديا فرنجوني كون تولو مكن دوف ميشا فرنجوني مو نانو نانوتي ور بي يالا جيرانكم مالك اولت غوما غوما تشاني كيج بدنداني كربياتي فيدور اكاس فوجين كون اوجي باي بريدا دا اتاتش كيس جورتمني كوريزن كيس كوريزن كيس غرافول دروات فرام فاس اسيتي فيني رادو بيتشو افي سغنتا قبنا بلينان امتي وان كان برو كيس مت ور بي يالا جيرني مو نانو ساني سنا كيس تو هوسبيتال جورتو ولي جارني اسني اوجيني اوجيتن اوجي غودا دلاغ مودا فاديم جباد اسدين جيتشو Cheers me bole soko Cheers Bishani afan mongugal sita satra diva mongugal Lagi ma achi reason lo reason ma chisa ni jiran by the way studio gaisam baye breda hala na magam chisa joloni argiten lo reason ma chisa ni achi reason ti dugmat yakka gari nu tayi la turana gaisam doftani ti thank you khanabu asin wa fero gaisani heddu galato ma ulfat galato me der me waye walle kana ke satun dar bindura walle ni ste walle wan jangana waga am egan serba qabso san hojjede mboda wonini nani hojjedu bakage takamba jijiramni dobe bidite nge kono jijirama nobulcha romo bulcha bi romo bulcha romia bicha sontan etiopia bulcha wanjirube amma argite an treni sganin irrajala isa serbo wonna jawubi khaysa damsa dabarsufi serbo wonna yedun damsa gaban khanafi jijiramni warbaqisu egan argembo dan serbara debiyen jiramme generation ina rayni hati darbuye serbo kamso zambo de ino jenne manzuma os rayni na rayo you never know ega oji serbaru wan sinjiratu minneapolis ke satti real estate ratu wagahe do fojete ani yamman kubakabu wagabe ga fojete
Rilisedi ane wagadi division yao leo jana. Wagadi division. Acho mati magala Minneapolis. Amma kairo udarbe muzangke simo suma suma jana jeta. Yeye guru angi yamanda na wano hujana rapore tu amma yaro na nasiru isa hujati jeta. Me ega hawasa vi manam mami bitte gurugurte je chuni nulfada baje ra wante wagadi demi wewe kana kizeti building ele gurugunda maskira tau walda tau hawasa vatau meka fa bitte meka fa tau. Building ile gurguda hawasa kanya building ile gurguda na ma business hati vi hawasa jiddu hedun be bitay jira building ile dugan mulata gurguda na ni bitay building ile ka tawhid islamic center khanjaw bilal islamic center building ile khanjaw le ana bitay tawfik ile kasmat tawfik islamic center fa Minneapolis euro building ile san ana tu garga le chuna okay building ile baye heddu da chuna building ile baye bitay jira Dawatota dage fotota kenya kesumban ke yahara artist Kamal Ibrahim Minnesota Oromia tika rafinne as magala finfinne ti gingil changira agat umura saganta kenya tinu walin tura Kamal sirra wanti neti tolu toko yero baye osfana af Minneapolis ni nufna yero nufnu baye nu kesumme sita Magalan untuk agar sisuran fute uliga demuran nojim bayar damat. Anak dua meti artis sos tu biar raga apa tu fani sih do dadar rice gawa demani. Amala akasi kana wak eh usir rata jalan tu. Mosi funduran asal tu fe singkesum mesine. Iva mangku danjera me garafula turati hoji real estate biar alat tu jitu kana biar kana kesat video jitu afsakan tak abda. Ya Rabbin je biar kana kesat. Ani ogumang ya real estate wante. Faring ya release itu makana asetile hujat ufi, wana dada ilalang jira, Europe je investment ya dada mal rata kanker or for one lala Europe, field mar release itu kan rata hujat ufin ya lekap. Amma wana tuan tijal kap danger. Agama wana tijal kap danger. Kenotika, nama wajahed dura release itu ke setik orang udah furo caturé, kara hujji setibeku, bal balik hujji haban mufjena. Europe aye nama unik aye biya alar rufani. Hujjah hujjah curah fasiti, bahaya nama rakisa. Kubar raga falal tujjah dah jero, garagadir nama tak kalut. Koshe, kum format argacu kawa, kanaf media daratika definewan azirukana, brand gudaf hawasa brand. Garabiyati ergat ufte, domeka demte, bakameka dete dawate, mal mal fa agarte, mal tu muba esitole. Garabiyai ganrufe, dua rabi biyehed dua kaisan deme, garawa garamulata deme enture, garana gadir kana nama jarso ila ayer segoro deme enture, acuma babile deme enture, jujiga, cnaksan, kana mara kaisan deme enture. Ugu marabi wanita tole, rachalan isa nagaan demu kote, nagaan namto koso umanan gabatin, khara kana rakoto kamare demun, heddu heddu nati tole. Haiya. Isa yechur rakon injuru koso intane, ane kana mata kote ti. Ugumarab bidditi nagaan demu kuyesan heduna tule maalif durati kanan duragi zindu fe asuma finfinne kan khaysatu bakameka ti kabani nuraka maal gorani maal jani ay sarufte maalif demta dubiye du sitatan so yero tana yero namar fe kana hala bareda welcome bakhunda yu namana rgunda yu guya to kulle waraka hiya namni nagafata so khana tule Kana baik tu, one sitin tu leh. One ini tin tu leh. Tukar tu kan wajib resla, hangkini ni. Hangkini kanjiru mal seti fakat. Ama yero tukar tu kau kisi kerap badi ya kan dia mnu. Tukar kau kisi keran fan rakzada. Bukan tukar tukar keran makin rakzada. Challenge ya dah dah jere kerap kan rati ke marman kesi rafa matu mah. Kau tukar tukar keran cecawa. Wan sana nanti kau show hangkina. Hopefully biji tengah suatu mah suatan. Bukan sana lagi isi yang abdul dah. Wanu makasa kasih tangan ini, nanar kita kanan lah manjur. Wanu itu tu lalu dah dua cucu baju cucu tuan tane. Wanu itu tu lese kanan jira jenir rahasa, merget tengah mana wan tevi. Ini kuni gara follow duratin seraja dan abdul dah. Bayi galat homi, yeroga babu gitu tetes yeroga abdul rah uften wajib marah cuke tiba bayi segala tifana. Orvado. Irga abdul yojirat emu mekaman. Irga angka buku dong kabu, gabab irga gabab dong kaba. Kesabu nama kaya kan biyala yurujat tu. Ugu marap bide yeroga kita ise aslal tu, aci. Wanu madda to kura geysa, ugu biyasan jirtu. Wani ati ra geysu, wana dadi. Amma zuuma to kusheer gora namnu kuni. Achi demte gaaf asluftu mo namnu kheynja kuna katijiru argita. Kheysaabu badi yaqze demte miskiinu ma isani tiin. Jahalala isan namaaf kaban duwaara bi ajaa iwa sigora. Isan wara badi yaqze jiru miskiina kanaatu nama kheynja kabiye ala jiru ragamachuqa.
ammo namni keenya yoo dhufee ilaale malee laal politikaalii namni waan fedhatee amanu waan politikaalii abbaan fedhe waan fedhe amanuu danda'e garuu nama ifii gargaaruuf nama ifii bira dhaabbachuuf politikaan walii hidhamuu hin qabu. Kanaaf namni keenya hawwan keenya obboleewwan keenya asitti rakkataa jiran dhaamsi gabaabaan han qabu yoo jiraate dhimmoomma dheengadda nuti karaa irra deemaa fi turre kana jechuun obbo Farahaan haa galatoomanii Dr. Obsaasan Dr. Nuruddiin Sulee Ahmed Yoonis jarri kun cufti gurubbiidha Farahaan keessaafuu namni piroojektii kana liid godhu obboleessa kiyya Farahaan hedduu takka haa galatoomuu hin jaa dhaamsi gabaabaan han dabarfachuu barbaadu namoonni biyya alaa jirani. Qooda fudhatanii waan kanneen irraa naannoo isaanii piroojektii kuur kanatti wajjin hojjetanii naannoo isaanii meeshaa miidiyaalaa waan barbaachisu. Gumaachi xiqqaan isaan doolaara 1,000 mataatti yoo waa 20,000 kafalan achitti birrii xiqqaa asitti ammoo wanni san lubbuu namaa du'arraa oolcha. Kana waan ta'eef naannoo jiranitti piroojektii kuurii kanarraa qooda fudhatanii akka nama waan biraatiin nama naannoo isaanii. Nama naannoo isaanii gargaaran. Ollumarraa haa qabu. Namuu naannuma keessan gargaaraa jennee bifasanii waan deemaa jirru dhaamsa kiyya kanuma kan hin dabarsuu barbaadu. Itti aansee ammoo tiimiin akka piroojektii kuurii kan ka'e kuni tiimiin kun tokkoffaa karoorii isaa konteenara 200 fa'aa fuuldura gara Oromiyaa gara Itoophiyaa galchuuf jechuudha. Nama gargaaruuf karoorii isaa kana ganaa hin dhiyaatu. Kan lammaffaa ammoo. Nu akka naannootti hospitaala Kombolchaallee jennee hospitaalillee ijaaramuuf karoora guddaa qabna. Hospitaala kanallee obboleessuma kiyya Farahaan kan yaada kanallee nutti fide nuti immoo isaa waliin dhaabbannee akka wanni kun tababee ijaaramu irra hojjetaa jirra. Haa ta'u dhaamsa kiyya piroojektii kuurii kana namni alaa bira dhaabbatee nama isaa akka gargaaru. Lammaffaa biitii teenya rakkoo bishaanii qabdi. Baadiyyaa kana keessa yoo deemte namni rakkate namni osoo bishaanuma barbaadu boolla qotee boolla keessa dhumaa jira. Kanaaf yoo dandeenye akka naannootti nama isaaniitiif bishaan baasu akkanuma gurmaa'anii nama 10 nama 20 ta'anii yoo birrii xiqqoo walitti buusan asii waan salphaadha bishaan nama isaaniitiif baasu. Sadaffaan ammoo barnoota mana barnootaa manni barnootaa wayyaa'uu qaba. Baadiyyaalee kana keessa yoo deemte ijoolleen osoo hin baranne akkanumatti yeroo jenereeshinii darbaa jira barnootaan ala namni naannoo ofiitti barnoota waan meeshaa mana barnootaatiif barbaachisu haa ta'u. Garuma fadheenu nama isaanii kan as jiru gargaaruu barbaachisaa an dhaamsa kiyya tanumaan dabarsan. Ayyee organizationii kana quunnamuudhaaf eessaan quunnamu? Amma namoonni USA keessa jiraatan egaa isaan arguu danda'u naannoo Kanaadaa fa'a. Akkasi. Australia fa'a. Europe kana keessa jiran. Akkasi. So laala organizationii kana quunnamu duruu waan nuti foundationii ijaarree jirruuf organizationii piroojektii kuurii kana quunnamuuf. Tokkoffaa Google godhaniis argatuu danda'an daayireektii. Ammoo irra caalaan yoonii fi warra duruu ijaarame kan ammoo warra akka Farahaan Abdullahi, Dr. Obsaa, Dr. Nuruddiin jara kanneen yoo qunnaman informeeshinii ammoo kiliir ta'ee shaffisaanillee hojiirratti ka oolu. Amma nama tokko hospitaala naannoo tokko osoo assessmentii hin godhamin kan duruu namni maallaqa walitti buusee meeshaan argamu jirtuu jira. So namni onnatee yoo qalabaa qabu ta'e yeroo gabaabduutti naannawa isaanii gargaaruu danda'een gurubbii kana qunnamuu danda'een anillee na qunnamuu danda'een jechuudha. Ayyee kanaafi uummata ofii cinaa dhaabbachuun siyaasa miti namni bakkuma danda'etti hawaasa isaa iddoo biraa miti Harargee irraa ba'ee Wallagga irraa ba'ee Jimmaa otoo hin taane lafuma dhalatee guddate sanarraa haa jalqabu. Achi yoo gargaaree iddoo biraatti ce'ee gargaaruu danda'a. Kanaafi daawwattooti keenya. Biyya alaa keessa jirtanii kunoo akkuma kamaalichaniin jedhee feesbuukii isaatiin quunnamuu hin dandeessu lakkoofsa bilbila keetii dubbachuu hin barbaachisu. Jira yaa jiraas dubbachuu dandeessa rakkoo hin qabu. Kanaaf gara fuula duraatti immoo Dr. Obsaaf ammoo asitti finne irraa haasofna baay'ee galatoomi kamaal. Hedduu galatoomi gara fuula duraatti immoo waan baay'ee irratti dubbanna abjuu natti qabdu kaayyoo natti qabdu akka sii milkaa'uu fi hamma dandeenyetti miidiyaan keenya suma cinaa jira miidiyaa kana baay'ee sappoortii godhaa waan turtee fi daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa keessummaan keenyaa har'a Artist Kamaal Ibrahim ta'uu bokkuu maltii miidiyaa magaalaa Finfinneetti isinii fudhadhee dhufe asuma irratti goolabnee jirra sagantaa biraan amma walitti deebinutti nagaatti isiniin jechaa YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii godhaa ergaa keenya yoo waa hubattan immoo hiriyoota keessan irraa ibsuun dagatina adeero baay'ee galatama.